Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota, hordoftoota Ummu Ayuun warri taatan hundi keessan, ashama harka fuune. Warroonni amantaa biraallee jirra jirtu, baga jiraattanii, baga sa'aatii kana eedan isiniin jedha. Oromoo tiyya, har'as challenge ajaa'ibaa takkaan deebi'ee dhufee jira. Challenge akka namatti tolu takkaanii hanga dhuma viidiyoo kana na faana turaan affeerraa kiyya. Asuma warri maatii kiyya dura hin taane maatii naaf ta'aa, subscribe godhaa, like, share gochuu hin dagatina. Viidiyoo kanoo xiqqaate daqiiqaa 3 illeef taatu laaluu qabdanii, osoo hin laalle calma jettanii like gootanii, comment gootanii bira hin tarinaa isiniin jedha. Akkasii wal haa qarqaarru. Salaama jedhiin osoo kara challenge kennaan deeme. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota Ummu Ayuun, ashama harka fuune. Warreen amantii biraallee isiniin jecha, har'a challenge qabannee dhufnee Ummu Ayuuntu mana ofiititti na affeere. Inshaallah walumaan laalla, hanga dhuma viidiyoo kanaan wajjin tura. YouTube Ummu Ayuun subscribe, share gochuun dagatina. Asumaan YouTubeiin isillee haaraya, Gishuu Mu'ee jedha YouTubeiin, Gishuu Hasan jedha, Gishuu Hasan jedha. Dhaqaati subscribe godha, maatii tayaa fi isiniin jedha. Akkasi egaa har'a challengeiin kenna kino akkuma mul'ataa jiru kun shunkurtii adiidha. Shunkurtii adii, diimaa odoo hin taane adii jechuu. Inni kun timaatimiidha. Inni kun immoo burtukaana. Inni kun immoo loomiidha. Inni kun immoo kiyaariidha. Kuni qaaraadha. Kun immoo tuumii. Yaa rabbi narraan oolchin tuumii kana amma, wallaahi. Ajama isii jibba. Innaa tuni tuumiidha. Kun immoo tiyyuu daakuudha akkuma argaa jirtan. Yoo isaan adii taate isin mul'atuu dide, kunoo daakuudha, harcee jechuudha. Egaa maal gochuuf deemta yoo jettanii, irratti barreeffadheera maqaa tokko tokkoon jechuudha. Tokko tokko isaatiin barreeffadhee jira. Amma kun harcee jedha. Kunis harceedha. Kuni basaliidha. Kuni qullubbiidha. Burtukaana, hunda maqaa isaanii takka takkaan barreessee jira. Isinitti mul'atu malee. Inni amma waraqata kana marree hin marra, ka fuute jechuu. Ka atillee ka fuute takka takkaan fuuna, yoo fuute waan san hin nyaatta. Yoo harcellee fuute immoo fuulatti dibatta. Harcee asitti gadi qaba. Anillee akkasuma. Akkasii challengeiin kun akkasinitti tolu abdii qaba. Like, share gochuu hin dagatinas. Asumaan immoo warri maatiin taanillee maatii nuuf taasanii jedhama. Rikaatillee na wajjin. Akkasii dunuunfannee fuuna jechuudha. Laa, akkas hin godhin, akkamatti mare akkana. Egaa kunoo akkasitti marannee jirra. Isinitti mul'annee fi kunoo bifa kanaan. Akkasitti marannee jirra, hin mul'atu garuu baay'ee. Inni akkasii dunuunfannee fuuna. Ati tokko tokko, tokkuma tokko kaafna. Awwala ana mootik kaasa. Keelaallee kaane kiyya laala. Awwala ati fuudhiiti. Keelaallee kaane. Ani waan birallee hin sodaadhu. Wanni maxxuumi akka fuunu. Asirra fuudhii. Mayaakiin argu barreeffama qaba, maaliif matarra na keetta? Astaghfirullah lazii. Yaa Allah, lafa kaa'i kalaas. Ati eegasii fuuta. Bismillahirrahmanirrahiim. Naa silaasin naa banuu qaba waa ta'uu garuu. Harcee. Iba doona dhiqee mallee hin dalagin immoo. Wallaahi si barama. Good, good, good. Ayya. Ndaay. Ofii tolfattee yoo nasii tolche. Good. Wallahi like, share, subscribe godha. YouTube wanti nuti irraa kafaladhaa iyyuu achuma. Ijatti nan dibiin kaa, garuma takka bichaa akka jechuun Gajjadhi, gajjadhi. wanni ta'u. La itti mufu gajjadhi. Ija natti Hin duudu deeme. La, akkasii miti. Hucci keeleen balleessin, fuula isanuu immoo wannoo gootee. La wallahi inuu sittuu hin taane. Boqotti siin taane. Boqotti siin taane. Boqotti siin taane. Baas kanuma hunda laaqadhaa Allah kalliichu wallahi lazim rahmatan haa godhe. Anillee maa rakkadheera. Wallahi iskarbii akka jiru na balleessite yaaki. Kiyya faa kallachi baxxaa oluma rakkan. Astaghfirullah. Wallaahi sitti hin dibamne in asfaal. Baas gishu kalaas. Tapannoo san sirraa qabaladha. Zuma. Xurubiyaan isin. Awwaluma darajaa si gatte. Nima kanan baasa keessa. Ara bilbilii narra noojina bilbilee tuumillee manyaadha. Achi hoo kanatti illee fuute waa sila walii beektaa jechuudha. Ayyee ana sii bana. Ibari ibari. Harjee. Qaaraa. Nuti qaaruma jedhame. Walma qaaraa jedhame. Walma qaaraa jedhame. Ibari ibari oduu nyaadhu kaa. Nama Maali muluu nama gobduu yatta. Muluu miti kaa. Nuusi irraa nyaadha. Nuusii maal irraa nyaata? Laa wallaahi hin danda'u garaan nan Maal danda'u. godha reen? Anaan kun na dibdee shuba. Nuusi irraa nyaadha. Nuusii nyaattu nyaata. Qacam qacam godhi. Ibadeen ajjeesuu addaati. Macuree na guba. Macuree maal si guba? Wallah Midhaan macuree na nyaatte guba. Midhaan jalaa qabda. Wallaahi laziim narraa harca'aa jirti bar. Amma ofirraa quure. Daddafii nyaadhu. Wallaahi yamiin nama gubdii. Maal ati akkanan na balleessitee waan hambifte gishu. Qarcam qarcam godhi. Xiqqoo irraa nyaadhu kaa ishii. Xiqqoo irraa nyaadhu bishaan sii kenna. Bishaan sii kenna. Niqootti dabaladhu. Akkatti harceen irraa harcaa jirtu nagartuun. Bishaan keenu kun hootee yoo dhugi. Bas kalaas harcee kan ofirraa haqu. Wallahi narraa harcaa jirti haraam. Akkamitti ofirraa haqaree amma of balleessaa iyyuu siree. Haa taa'u kalaas haa taa'u. Afaan bane wallaahi. Ibadeen gubatta wallaahi. Okay. Hin gubatta. Yalla. Si. Oo fuudhi akkanumatti. Deebitaa Oh waliin. my god, wallahi hin beeku maal tokko irra jiru. Ankiyaarima nyaachuu jibba sijjammar. Nuusii sii cabsa nyaadhu. Laa. Jechuun situ kunoo si qubee Hin miqaara. barbaadu. Nyaadhu. Ankiyaarii wallahi nyaachuu isaan jaaladhu. Maadree hin beektame yaakkeetu. Bismillah. Akkasuma guddaadha wallaahi. Takkatti nan biyya tura. Viidiyoon hin dheerata kaa waan kana nyaataa oole. Irraa nyaadhu dafi. Kiyaariin maal rakkoo qaba ree? Ankiyaarii hin jaaladhu wallah. Kalaas ga'e. Bakka isii ga'e irraa nyaadhu. Ta? Aslan fixatuu qabanii iyyuu. Viidiyoon Viidiyoon dheerata. dheerata. Ee balaan bu'e. Ani immoo waan na qabbaneessu wayii nyaatu qaba. Kiyaarii si cabsa nyaadhu wallah. Si qabbaneessaa ba? Ittumaan keellaa na nyaachuuttadha. Siyaa fixadhata. Wallahi akkanatti badi gishoon addeessitee takka maal oduu. Harki. Harceemmaa. Ijatti ganna duudaa jirti anta dibadhe. Janna duudde wallahi laziim. Yaa kiinatti hin baay'isin. Maa atuu kun akkana na baay'iste yaake. Shwaada. Ammaan achi. Yalla. Homaa baay'ee natti hin dibin yaake. Buutee bu'e. Homaa baay'ee Wallah. natti hin dibin kaa. Natti dibin hin qabne maa anaan natti dibde shubaad. Muluu jala cuulishoon na dabarsaa ta'a. Jala sin dabarsuutti gajjadhe. Harkaan kan na qabde itti kan namti godha bara keessatti bara. Anatti Simmichi quutti gajjadhe yalla atillee qixaatii fudhachuu qabda gishu. Haraam wallahi. kasaanii natti buuftu. Bas. Biyyuu daarama dibataa oola. Bishaan dibatan suuqaa kana gaa. Oh my God. Lamu lammata. Bas. Waan ati nu goote wallahi huccuu balleessi. Yalla siinii. Anaa miti. Ana. Anaa miti. Garaa keessa dhageetti amma immoo laftallee siyyatti. Oo dhugaa ishinii jala qabda moo fudhadhu adii. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rahmaan. Inshallah. Yaa Rabbi tuumi manarraa qabu wallah yaa Rabbi. Alan kitaaba. Ibadii sodaadhu billahi lazi. Tuumi. Basali. Basali masan wayya. Waan ati nu hojjatte wallahi lagi. Fixi muluma isii amma. Ibadee maal jettu? Wallahi muluma isii fixadhu. Harcaa fuularraa kan harcaa. Mee amma badabboo rabbuma keessa sodaattu yoo akkanatti booqa balachuu nu goote yaa kee. Bakka. Nyaadhu nyaadhu nyaanne. Nuus iyyuu nyaanne. La wallahi nuus iyyuu nyaanne. Irraa Nama gubdu wallah. maal godha re'an? Rahmata namaan gosa. Maaliif raamanta sii godha ofii chaalenjii keeti. Nyaadhu nuusii nyaadhu. Basalii ni nyaachisa argaa. Nuusii nyaadhu. Ibadee Qaaraa na fixadhee danda'u gubdee. wallah. Qaaraa na gubsiifte wallahi. Loomii irra naa firfirsi qaa. Akkanumatti nyaadhu basalii nyaadhu. Nuusii irraa nyaadhu. Waan ati Garuu basaliin kun qaamaaf qoricha jedhani xuruudha jedhani. nyaadha. Nyaadha. Wallahi nyaadha. Maa namni mana arabaatitti hin nyaanne hin jira. Yaanni salaaxa akka salaaxaatti kukkutamee jechuudha. Uff garaa na gubde wallahi lazii. Kiyaaritti nyaadha. Okay. Odoo nyaattuu quufte. Ashaan barbaadu. Amma ana. Kaa. Uff. Kana taate booda garuu namni Qullubbii. Quncise lafa kaa'ee sana. Ee badee afaan Ayi najaa keessa bulaa kaa'e. Insi waa katta nyaadhu. Qullubbiin dawaa 12f qoricha. Dawaa 12 qoricha sanii maal Eh. ani maal of keessaa qabaree dhibee. Koronaa ittisti. Koronaa ittisti isiif shunkurtiin kunillee. Yalla shamsham godhi takka mankaa gishu ta bar diqqishu wayaa kee afaan bakkuma takka kaadhu malee. Akkatti daaran na balleessitee wallahi takka Ana na mayyaa dhiiftee anaa shak jedhee dhufe takkatti maan viidiyoo duwwaa takka garaa kiyyatti mumratte bara. oolu nyaadhu kee haarii kee. Narraa deemee ake. Alaan kee liqimsa kaa kanaaf kun. Bas kalaas. Amma nakkaasa yalla. Sa'aatii hin qabnu. Ata jooyitu yaaki. Timaatimii garaan na qabbanaa'e kala Buccuqaadhu. salaaxaa nyaadhee quufe bula. Bocuqadhu. Atillee kaafadhu. Fixadhu. Yaa Rabbi loomiin godhi. Ani garaa na dhumate yaa Rabbi loomiin godhi. Burtukaana Burtukaana. araamaan jettu. Burtukaana irraa quncisan boqolaa wajji. Qola wajji. Wallaahi qoolaa wajji bar. Ebadee auzu billaa maabboo. Wallaahi qoolaa wajji nyaata uummanni. Maayaagi. Ngaa kaa. Burtukaana ammaa nyaadhee fixa. Dhagaati fixu viidiyoon dheeratee bismillah. Harceen baxabbatte yaa. Nagaan nu hordoftoota. Isaan biratti nyaanna. Maal goona ree? Mee naa kenne takka. Jira Burtukaana. burtukaana. Namaan kennanii bar nama dhooggatanii jira wanta godhuu naa jettu. Atillee takkatti hafte kaasi. Ilaalaa deemu. Maal na laalta? Yaa Rabbi yookiin qaaraa yookiin filfilii godhe. Loomii. Loomii. Maaliin bocoqadhu akkanumatti. Wallaahi. Yalla. Maaliif wanni hin fidin albee? Akkanuma bocoqadhu. Qoolaa wajji nyaatanii miti. Ee badee uu badee banaa. Harcee itti deebi'i wallahi amma ammaa kana mulu laaqatoo qabda kalas. Shibaadha. Akira waan ta'eef. Akkana nyaadhu naan jette. Kanarra naa ta'a. Lakki nyaatni dhiisi kanarra naa ta'a. Ilkaan dhabdeerra bocoqachuu. Harcee yookiin bare. Harcee wallahi dibadhu. Dibannee kalaatiin gaawwan. Hordoftootaa fi kabajamtootatu amma dhiisiin jedhanii godh dhiisiin jedhanii bar. Dibadhu. Laa dhiisiin Qixaatii jedhan. fudhatuu qabda wallahi. Dhiisiin jedhan kan. Anamma walii dhiisna. Suusii dhiisee loo. Okay. Akkas fakkaatti kabajamtootaa fi hordoftoota keenya ofirraa dhadhufnee ofitti dachaan abboo. Egaa chaalenjiin keenya akkas fakkaatti akka isinitti tolu abdii qabna. Ofirraa hurgufnee ofirraa dhadhoofnee dachaanee daaraa takka maandaaraa na laaqachiifte. Iskarbiin tiyya hundi daaraadha harcee jechuudha. Akkas isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Yoo isinitti tole viidiyoon kun like godhaa, koomentii yaada keessan ibsadhaa. Akkas isiniin jenna, like godhaa, share godhaa, subscribe godhaa. Warri yuutuubiin keessan xiqqoo ol guddate immoo share godhaa. Akkasii yaada qabda. Viidiyoon dheerateera. Isin irraa chaalenjii dalayne akkasitti rabbiin khayrii haa godhu uummata qashtii yuutuubii Ummu Ayuun subscribe share godhaati. Kiyyallee achumaan bira dhaqaatii gishuu hundaa san jedhaa like share subscribe naaf godha. Walaa jajjabeessinuu numatu wal jajjabeessaa isiniin jedha uummata Oromoo qashtii qaalii. Akkasii egaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isinitti haa tolu, nagaya taasisanii jenna. Bye bye.